Obboleen keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayatuma tokko wajji ilaalla, obboleeyyan. Hawaasa keenya, mee ayatuma tokko laalleeti nutis bakka jirru laalla. Ayata kana laalleeti dheendheeressu wooma gabaabduudha. Ayata agartee Rabbiin Rasuula irratti buusee sallallahu alaihi wasallam ummata mu'minaa san ittiin si gaale sun laalleeti nuti hoo eessarraa jirraa jenna. Bakkuma tanatti wal laallame. Namuutu asirraa waa fudhanna. Si galtee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata kana keessatti kijoo "Qul in kaana aabaa'ukum, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum." Du'a Rabbii Nabi Muhammadiin akka jeen, yaa Rasuula kiyya, mu'mina kanaan, ummata mu'mintootaa kana bar isinuma baana. Nama mu'minaatii bar jarri kun, meelaan. Ee bar du'a ummata mu'minaa kanaan akka jettuun, "In kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum", yoo gartee abboottii teessan caalchiftan, ilmaan keessan caalchiftan, obboleeyyan keessan hin jedhu Quraanni bara akkas jaa bara, "Abnaa'akum wa ikhwaanakum", obboleeysan keessa yoo caalchiftan, "wa azwaajakum", jaartii teessan yoo caalchiftan, "wa ashiiratukum", gosa teessan yoo caalchiftan, "wa amwaalun", qabeenya hii yoonii fi gartee qabeenya keessan kaifi, "wa amwaalun iqtaraftumuuha", qabeenya isin wali qabattan kana yoo kana caalchiftan taatan yeroo maalirra, "wa tijaaratin", naggada keessan kana maal jee ittiin deebi'a, "wa amwaalun iqtaraftumuuha", qabeenya gartee harkattanii dalaydanii harkattan kana, "wa tijaaratan", naggada, "takshawna kasaadaha", ee tirfii nuun turfooytu jettanii ka sodaattan jechuu, kasaadii isii meeshaa wali guuranii kanurraa gurguramuu diddeebi kana ka sodaattan, hii ka tirfii isii barbaaddan jechuu bar dubbiin hii san booda hoo, "wa masaakinu tardawnahaa", fooqii gartee mana bebbereedaa mana keessan ka keessa qubachuu feetan, "wa masaakinu tardawna", mana keessa qubachuu feetan, mana keessan ka keessa qubachuu feetan kana, haaya, mana bebbereedaa jechuu keessa jiraattan kana yoo caalchiftan maalirra durarraa eegalee, mee ajaa'iba waan sitti ta'urra dura, "Qul in kaana abaa'ukum", rasuula kiyya jeen sallallahu alaihi wasallam Rabbiin, yoo abboottii teessan ka caalchiftan taatan, haaya, haadha abbaa keessan, "wa abnaa'akum", ilmaan keessan yoo caalchiftan, "wa ikhwaanakum", obboleeyyan keessan yoo caalchiftan, "wa azwaajakum", haadha mana keessanii jaartii teessan yoo caalchiftan, jaartii fi jee, "wa ashiiratukum", gosa teessan yoo ka caalchiftan taatan, "wa amwaalun iqtaraftumuuhaa", qabeenya carraayxanii dalaydanii harkattan kana yoo kan caalchiftan taatan, "wa tijaaratan", naggada gartee akka isiin tirfootu feetan kana, akka isiin tirfiirraa gartee wanni hin taane kana yoo ka caalchiftan taatan, naggada keessan jechuudha. "Wa masaakinu tardawnahaa", mana bareedaa keessa galtan kana yoo ka caalchiftan taatan maalirra dhiiro? Maalirra? Dubbiin tusii galtee abbaa'e. Maalirra caalchise jirri kun? Jaartii bareedduu, mana bareedaa, ilmaan gaggaarii, naggada bareedaa, waan kana hunda maalirra caalchisan? Wanni isaan irra caalchisan, "ومساكن ترضونها أحب إليكم". Waan dila dubbanne kanaatu jara keenya isinirra kara Rabbi kanarra isinitti jaalatamaa. "ومساكن ترضون أحب إليكم من الله". Rabbirra jara kanaa isinit jaalatamaa. Laal laal laal, Rabbii fi rasuularra isin inumaa kanuma feetanii, jaartumaa fi gosuma teeysanii fi ilmaanuma keeysanii fi naggaduma keeysanii fi kana caalchiftanii jaalala Rabbiitii fi ta rasuulaarra, karaa Rabbii irra jihaada godhuurra yoo kana caalchiftan, ta Rabbii dhiiftee haa si salaanni gu'a azaananiis salaata achuma dhiisee ijoollumaa fi kana busy ta'u achin deemne bara salaata jiran alaa. Ati garuu kaan ijoollee busy ta'a, mi'aaf xiqqoo booda ijoollee tanaan waarraa dhidhiqaa bar busy taatan jechuun kana si galtee. Kaan naggada hoggaa Rabbiin dubbatu, mee afama dukkaana kana keessa magaalaan narra dhaabbachuu jira, ammaan tana salaatuun dhaqqabu ka jiru caalchisa jechuu bar, Rabbiirra caalchisa jechuu, rasuularra caalchisa jechuu. Si galtee kan baadiyyaa keessa waa kaafus mi'a firii takkaan irra naqee tanaan achi oofaa jira. Tanaan imaama kanaan irraa fixee sanboota akkasii wanna godha jira. Caalchise jechuudha. Du'a yoo kana ka caalchiftanii jiruu addunyaa gaxaantii tana waan isiirra jira. Almaalu walbanuuna ziinatul hayaati duniyaa jira rabbiin haati biraatti. Ilmaanii fi qabeenyi miidhagina jiruu addunyaati jee. Walbaaqiyaatu saalihaatuun tachisii haftu zikrumaa fi woomati gootu jechuudha. Tanaaf yoo kana ka rabbii fi rasuularra caalchiftan taatan jihaada godhuurra ka caalchiftanii gartee makkarraa madiinattis godaanuu diddan taatan jarana warra gaafasiitis kaarraatis jechuudha. Warri gaarraa isa godaanaame yaani rabbii fi rasuularra qabeenyi yoo isinin mul'ate jaartii yoo isinitti mul'atte yoo jaartii salaata isin dhorkite yoo jaarsi salaata isin dhorkite jechuudha. Si galtee kana yoo ka caalchiftan taatan jara keenya garuu akkas taanaan fantaziruu jechuu bar dubbiin eeggadhaa qixaaxa rabbii eeggadhaa waan isin mudatu eeggadhaa rabbiin nama daangaa isaa dabreen dhiisuu yaa. Du'a rabbii fi rasuula jaalachuu kana nama rabbii rasuula jaalatu ka dhiiraa subii masjida dhaqee salaata. Subii ka'ee salaata. Bishaan yeroo qabbanaa kana kaateeti udu'attee qabbana kanaan kaatee subii salaatte. Yaa Allah nama rabbii fi rasuula jaalatuutu oggaa adaanan dalagaa isaa achi dhaabee ilmaan isaatiis itti dhiisee hara salaataa deema. Nama rabbii fi rasuula jaalatuutu waan gartee isaan itti ajajan jala deema jechuun warra san rabbiin waa godhu. Duuba gaaf tokko Umar bin Khattaab radiyallahu anhu rasuula harkaa wal qabataniiti wajjin deemaa jiran. Deemu jiran. Kana rasuula akkana jeen. Waa'ee jaalalaa kana rasuulli ibsinaaniif Umar maal jeen? Wallaahi jee waa hundarra siin jaaladha jeen lubbuu tiyyarra malee lubbuu tiyya waan hin ta'in waa hundarra siin jaaladhaa jeen. Umar lakkii jeen imaanni hin guutamne jeen akkas taanaan. Akkasitti Umar bin Khattaab radiyallahu anhu amma jeen haadha abbaa kiyyarra laal haadha manaa kiyyarra ijoollee tiyyarra lubbuu tiyyarra waa hundarra siin jaaladhaa jeen amma imaanni kee guutamee jeen. Amma imaanni kee guutamee jeen. Wanni jechuu barbaade bakka tana keessatti nuti eessa jirraa? Wanni ayata kana dubbadheef nuti hoo bakka tanarraa jaalalti teenya tun eessa jirti? Jaalalti teenya rabbiin akkuma dubbate qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuna ayata biraatti hin jenne yoo dhugumaan gartee kan na jaalatte rabbi jaalattan taatan karaa rasuulaa jala deemaadhaa jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkamii ibaadaa godhaa ture? Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Ibaadaa akkamii godhaa ture? Salaata ni qaqqadeessa moo sirri salaata? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaata yeroo irra salaataa ture. Addunyaan biizii san gootu. Har'a haadha manaatiin biizii taatee ilmaan obboleessa kiyya. Bar rabbiin haadha manaa tana sii kennuun ni imaadha. Rabbiif galata galchuu qabda. Ilmaan sii kennuun ni imaadha. Deemtee yeroo gartee ilmaanii fi jaartiinis ta dhiibdee gara masjiidaa nama ooftu ta'u ka'eetee deemtee salaatuun ni imaadha. Si galtee ilmoo rabbi sii kenneen biiziin ta'in maallaqa rabbi sii kenneen biiziin ta'in aakhiraa dalagadhu. Addunyaan asis si jalaa hafti. Addunyaan si wajjin deemtu. Tanaaf namni rabbii fi rasuula jaalatu yoo rabbii fi rasuula jaalattan na jala deemaa jiini jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam rabbii rasuulaan yoo na jala deemtan isiniin jaaladha isinirraa hin jaaladha jee rabbiin. Tanaaf warra akkasii sanirraa rabbiin waa godhu radiyallahu anhum wa raduu anhu warra sanirraa warra rabbiin irraa jaalatee isaanis rabbi irraa jaalatan jannatas kanneefi qabrii keessatti qananiisu sanirraa rabbiin waa godhuuti. Tanaaf obboleen keenya haala jabaannuu isiniin ja'a. Isaa bilbilamaa jira. Obboleen keenya kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala mee dhaabbadhu. Obboleen keenya warra rabbiin irraa jaalatee rabbi irraayis jaalatee jannata irraa illee firdoos keessa qalanii rabbi waa godhu aayata kana warratti dalagu naafi isinis. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.